في الربا كي أقول بتشوفي لفت لما بريتي الرمال في قبض افتكوك نوجتني توم كلي كان نجي أمني جتشوفه كان في أي مال وري بوفتو بي ماتي إنداني ماتي تاجي تبيسة برد أبد أسين جدا رمو برانكي أجايبات كبر إكزي برانكي تيجي نورة تجتا وجتني كان وربي بوف ماتي تاني ماتي تاجي تبيسة كتير قاتنا لاك شير وجون دبتناي أنو كنوسو أكرر باكينني وفيجتو كان في ولا يبيس أورموتيا والبريات هبنو وجني ياتانو أنا لما كبرت بتنقل ورانا مناتي كان في وجني ياتانو والبريات هبنو لايكي شيري هندقتناي إيرو أفتني باتني مو لايكي زنقوتو هندقتنا لايكي يوقوتني لما وند برقا والبرانو جيساني إنا كيتو جيجولا كان في بري كان ما تكبرت افتيو جتاني كرسي ajaa'ibaa jechuudha. Kanaafi eenyurratti piraankii gooti kookin hojjetan wajumaa laada yoo turtanii hanga dhumaatti dhaggeeffatanii dhuma isaarra hin argitu. Tokkoffaa hanga dhumaatti gaafa laaltanii koomentii kanitu jechuudha. Kookin maaliif yoo jettanii kanaafi tokkoffaa maaliif seetanii akkan irreebaa ka'anii yuutuub irra galee gaafa yuutuub irra galu waan argee dhufsanitti agarsiisu yoo viidiyoo itti argitan. Bisa arginu jechuudha. Eebboo gara walitti jaba. Gara walitti jaba namaan jechuudha. Kanaafi biraan kennee irratti taasisee ta'e. Kana gireessinitti immoo inni sinatti taatu waan ta'eef tokkoffaa wajumaan laalanii yoo na yaalaa kaasa silkii waliin yaala silkii yaalaa kaasuu baannanii haadhuma eebboorratti naqee bobboo'ee shiimarratti piraankii kana deebise jechuudha. Kanaaf tokkoffaa laayikii gochuu hin dagatinaa laayikii godhaa. Ana kookii daalatti nangitti gara na gubaa jirtu waan ta'eef laayikii godhaate. Biraan naagaa qabeenya kee biraanis naagaa amma kanaan booda jechuudha. Haadha eebboo amma yoomitti garaa walitti jabaan nagaa fi maal jechuudha isa. Kanaafi anis deebee qursii ta'e nyaadheetinanii garuu yeroo irree kaatan nagaan na oolchedha. Nagaan wulchi nagaan na bulchi jedhae ana katti yaadana hin taa'in hojjechuu kooti. Kanaaf na waliin taa'e tokkoffaa biyya keenyaaf nagaa yaabuu iddoo jirruuf nagaa yaabuu barri kun bara jaalalaa bara kabajaa nuuf haa ta'u hunda keenyaaf jechuudha. Kanaaf gara piraankiitti sin dabarsuuf tokko lama sadi yoo na milkaa'e waan immoo kuma gochuu hin danda'u dhaabbadhee sin taasisaa jira. Eurot pirankii godha. Kanaaf waliin taa'uu danda'u. Akkam bulte? Jirta? Ada terapi akkamati? Nan jira nagaa kiyyaleesh bilbilan kaasta. Maali hojiirra jira maal lubbuun na dhukkuba. Na dhukkuba. Eessame? Garaa kiyya. Wallahi dhukkubni kolfamaa moo piraankiidhaan deemte? Maal piraanki dhukkuba wayii na dhukkube. Akkuma hirreebaa ka'e garaa na dhukkube. Maal jechuudha? Anuun beeku leencatu. Akkamsi godhu? Dhiisime waanuma isaatu wallaalee waatti furmaata naa taate dhiisi gaafadhe. Summaata haadha kooti. Qorichi saphuun dur bara hin jedhani? Qorichi saphuun dur Maatte. Madaamitiif akkamitti haasa'an garaan na gubate. si waamti? Na waamti narraa achisettu jirtaati mee natti dabime dhugaaran na gubate. Jira kunaan eessan naqatte? Mi'a lubbuutti jaalala tokkotu na qabee akka tokko na godhee amma mee furmaanni maali gaafi na gaafattaa? Jaalala na qabee?
Geessi gaafa taare kanaaf garaan si dhukkuba. Maaliif na dhukkubni? An jaalala Maal garaan jiramu. nama dhukkuba? Yoo jaalalli nama qabe mataan nama dhukkuba garaan nama dhukkuba moo? Mata namu. Aku. Amma kolfama amma darabbii nama jaalalli qabe mataan dhukkuba garaan dhukkuba. Bakkuma himata takkaawu jaalalli qabe na fakkaata. Nah, jalan di jalan cukup sekonya tu nama dua mata. Lah nyata kan sedang yaada isaatiin malee nama nyaata bara. Achuunniiftu. Akka irri bakka inni achi taasise. Maal oodhis. Eenyurraa si qabe immoo? Amma beektaa akkuma irri bakka wanta argee bakka kan Itoophiyaa galu malee jedhee. Galuu bira Itoophiyaa jaalalaa itti Itoophiyaa irraa si qabee? Itoophiyaa irraa miti nama wayirra na qabe. Itoophiyaa jira abbichi. Itoophiyaa jira. Yaani akkamii nama Itoophiyaa jaallatanii? Inni laal beektaa tokkoffaa daa'imarree hin qabaa dhamanarree hin qabaa. Maal jedhee itti dubbadhaaree na sodaadhe. Nama daa'ima qabu nama ijoollee qabu jaallattati silaa. Lubbo jaalalli koo jaarsaaf jaartirree hin jedhu beektaa miteeree dammoo ati guddoo ati xiqqoodha hin jedhu koo innaa maal gochuu qaba? Ani egaa akkamitti nama daa'ima qabu nama haadha manaa qabu irraa jaalalli si qabadde dhiirri isa malee hin jiru dargaggeessi qolee qottoo guutee jira. Ani waan akkasiin barbaanne kaa lubbuu isuma bakka isuma baay'ee jaaladhe maal godhareen? Laa danda'amu. Hin danda'amu? Jaartiisaayyuu. Jaartiin illee dhooftee cabsitii booddee gaafa isa heerumtee daa'ima deessee jettu daa'imni keessa wallolti qabeenyi kan abbaa kooti jetti isheen sun kan abbaa kooti jetti kana irratti walloltu ati isa boriif yaadde? Sabboontu ani yaadee jira garuu jechuun rakkoo hin qabu. Walloltanii? Walloltu. Waannaa bichaa ishiin tole naaf haa jettee naaf himtuu bichaa barbaadde. Mancha besar badde katari abbaa ebboo kaadhe abbaa ebboorraa qabamtee laata? Kooki jetti sila ganama viidiyoo jennee numaan badde kaalaa godhu. Rakkoo mee maallaa wayyaaree silaatitti sitta dhaqinaa gaafadhu. Amma abbaa ebboo ta'e naasila kooki itti viidiyoo raaba kooki ilaali abbaa ebbootti waa jettee ni adii tarii. Amma sabboonti isaa argee bakka garaanti ana ciisuu diddamee maal jetta reetti. Itti naadhattaa gaafii sitti dhiyaataa dheebbotti. Situu itti dhiyaataa gaafattaa. Akkin jedhe. Ate bolleen diddoo ati dhugumarraa qabamtee? Jaalalli sobaa fi dhugaa qabdi yaa sabboontu. Jaalalli si qabnaan ikkoo. Mataadhaan nama dhaabbachiistee waan nama walladha. Maal isaanii irraa si qabe amma bakka jaallattee irraa qabamtu qabda gardhiira kana. Ani bakka oguma inni asee yeroo inni tokkoffaa immoo ani irraarree fagaadhe durarree jaaladhee jira irraa fagaadhe kalaas yaa fedhe inni kookiyyeeti jedha. Maal kan hin jaalanne? Amma omitti onneen tiyana dhaabbatte an. Kookitiyya siin jedhu. Kanaan maal wayyaati bicha naddanaa baasi. Ate ebboo bishaan bulluqa danfitee sitti natti beektaa? Natti ati gorsi kaashii miskiina koo ati bichaa nagaa itti naa himii baqqaa tokko ta'a. Jaarsa irratti miskiin hin jiru. Jaarsa irratti miskiinummaan hin jiru. Amma sobdee afaaniin abbaan barbaade jaallata abbaan barbaade maal haa ta'u jette ammatu namni dhuguma jaallatee dhaqelaa muuteessa fannisti.
Eenyuun ijaarsa namaa kenna? Jaarsa ofii. Maal wayyaree isham? Amma kana afaan kee qabadhuuti kanan dubbattiniiti qaanyiidha. Abbaa ijoollee jaallachuun dargaggeessi baay'ee guutee jira. Suubboo maal gootaati? Suubboo abbaa Kanisa ilmaanii maal barbaada gootaati? kaalubbu yaa lubbu laalama yeroo ammaa kun ikkoo gatanii nama biraa deemu warra akkasii kun amma haatee boree nama ta'ee nyaattu kanaan booda abbaan boree nama taa'ee nyaattu abbaa eebboon jedhaanii leenci kooti. Amma immoo achirra si kaase nama guddaarra. Leenci kiyyaree nama taa'ee nyaattu. Sabboon tamma si wajjin mari'adhee akkaati maaliifi suma naa wayya jedhee tooyi kanaaf natti. Amma eebboon nageessii gaafadhaa? Iyyaadha eebboo gaafadhu kookii wajjin tokko ta'a jedheenitoo jechuudha. Kana bicha asirraa barbaada gaafiisa. Eebboo obsee hafuudhuttee kitaabii obsee titteeruma lama taasanii Abbaa eebbooti walii galle jedhi. Abbaan eebboo obsee surumaa hin barbaadu jedhi. Akka jedhee? Yaa obsee nan fuudha jedhee bara obsee nan fuudha jaallachuun qaba jedhee ta'ee eebboo natti himte homaa. Amma kana hin jedhu guyyaa tokko obsee jedhee beekaa hin kookiitii jedha koo. Jaalattii qoodaan bara. Sabboon tatilees gara obsee lolta gaafii maal jechaa jirta isaa? Akkan jedhe amma sinawwaan ta'u jechuu kooti amma jechuun sinawwaan ta'u jechuu kooti abbaan ijoollee suubboon qeeroon dargaggeessa Ani bakka jaaladhe maal godha reeshii? Erga jaaladhe maal godha? Kun jaalala dhugaa miti. Akka isaadha malee. Namoonni ati ana argu dhabaa bara baranaa kana keessa meeqa gubadha kaan? Kanaadha eebboon. Haa tondoo waliin geesse. Eeka. Tondoo waliin geesse. Amma umti. Amma namoonni ati fudhatu. Abbaa eebboo rabbisii gargaaru hamaan isii godhamatti. Kanaan maal jetta remee ati? Haadha eebboo bichaadha abbaan eebboo rakkoo tokko hin qabu. Abbaa eebboo jedhee waama maaluma godha kaafan kiyya kana. Miskiina. Jaarsa godhe abbaa eebboo jedhe. Yaa biibii kiyya yaa ruhi. Ayi. Inni kanaaf miidiyaa irraa badee ijoollee jala dhufuu edaan achi keessaa si jalan ta'a. Keessa wajjin haasofna koo qoosatti qabdamoo ati? Maadhaa softu gaa? Keessa naasaa jirra koo. Yoo barbaade sagalee isaa sheersiif godha. Mayeruu hiitii naan jedhe habiibtiitii yoomnaa galta naan jedha. Sabboontuu shakkitamoo raasa. Isa kotta rakkoo. Wayne ibsaan biraa badeeda. Ayi yaa carraaqo. Ibsaan na biraa badeeda hin catoo ibsaan na gubde kanaan maal jetta reemee ati? Ani moo? Seetaanaan hin jaalladhu garuu maal abbaa ijoollee tooyi. Anumaa wajjin malee rakkoon qabu. Inni ilaalama taa'ee nyaataa ishiinis teechee nyaatti rakkoo tokko hin qabu. Kuniyyuu koo argameeti yaa habiibti. Isime kana koo an halkan keessaa kana maal? Taa'ee nyaata. Ati teessee kan labde. Waan na tole naafaa jedhan malee. Akka achii ka'uun barbaadu haati eebboo takka bishaan irratti nyaata takka achi hangalaattaati maali garaan na danda'an maal jechuudha. Safaan loltuu ati saseen bishaatti nattu sana qaba. Amma kaa maalan jedharee nyaata irra hin nyaanne akka namatti taa'aa jira jechuudha. Maalan isheen bishaan irratti nattuuf? Maaliif itti miqaamaa bishaan irratti natti reebiidhi naan eebboo. Reebiidhi. Waan sin jedhe. Maalinni. Ati kanaafuu waatu kanaaf isan abbaa eebboo reebni jetteetu jaallatte natti fakkaata abbaa eebboo. Reebiidhi. Maaliif bishaanitti natti nama guddaatti. Ijoolli mataa jedhaa gadi qabatee bakka bultii isaa jabeeffachuuf ijoollee isaa jechuun mataa jedhaa gadi qabate ati eebboo dhufte bishaanitti gannatti
Maal jechuudha? Ikkoon na shaki maal yoo dhiiste kana manna an bishaan irratti nattuuf. Isaaf kana gaafa dabbaramtu bishaan itti godhitti beelaa isa kanaan baay'ee nan goraa itti beekni yoo jaallate jaalladhan nan galchu kuma jaallatte taanaane haatee bondillu miskiina. Isheen garuu teessee si ajajji beektan. Kooti dhaqi kana fide kooti kana fide teessee ajajji erga baakkaadha booti. Ishii nama ishii ajajtu malee harkatti galfannaan abbaa eebboo koo dhiisi lubbu. Booti bonni galfiftee miila irraa dhiittee nyaata laattee bakka seenteessitti qananiin goota. Giddiin qabaatinatti kana bicha itti naayamii unkaan baadhuuti deema woote baadhee nan deeman. Garuu immoo ishiin asirratti tole naa jettee naa fudhattu bicha. Torbee kana keessa nan gala jechuudha. Baasila on nyaatti sila on Addis Ababa keessaa mana qabu bara Addis Ababa. Beektanii Addis Ababa. Akkasi ka argattee qabla namni keenya lafa waaqatu barbaada. Kanumaaf jettee intinii taate na fakkaata. Haa ta'u siif haa ta'u jecha abbaan eebboon iddoo haa ta'e buusin jettu. Na qabbaneessite. Jechi kee bichaanu nagaa. Jechi kee bichaanu nagaa kuuni miti. Jedhi shamarreen boon lafa waa qabu barbaaddi silaayyuu lafa waa qabu barbaada. Amma koo. Yeesi maalti ni godhu? Koo haati eebboo bichaa tole naa jette taanaan ani fayyi kanaan booda jechuudha. Isheen hundiddu dhimma hin qabdu. Kanaaf bakka ishee. Ni gaafadha. Sagaleetti sii qabu ammayyuu. Sagaleetti naa qabi. Sagaleetti sii qaba guruupii irratti jechuudha waa isheen jettuudha sagalee jira dhaggeeffadha. Haadhee boqotuwee waa si gaafadha kookiin abbaa eebborraa qabame jaalladhe itti si daga nama yeroo viidiyoo daladdu kookii fattoo laale kookii laale hojii kookiiti jettaa sila viidiyoo si laale bishaan irratti abbaa eebbootti. Kanaaf jennaani kookiin abbaa eebboo jaalladhe jettee haabuusi hafuudha abbaan eebboo rakkoo maalii qaba. Isii qabeeraa qohi hariftu nufti oolla ammayyuu haasaa oolte. Qabbanaa nama ani tokko faana inni haamsisee bishaan irratti natti kookii too jedhee yeroo isaan bishaan irratti natti maal jechuudha maa akkana wal goona garaa nyaadhu. Kookii ati maal godhi jetteen isitu biraanki sana akkasiin hojjettu ajajee. Ani maal ajajaa akka ishiin hojjettu tokkoffaa bakka maaliif akka waan hin beekti keessan akka naasufsiisu jechuudha. Ishiin garuu hin beektaa jennaan bilbilli isaa akka cufaadhaan beekeen banu qulfii qabanaan jette. Sagaleen irratti qabu argiteetti. An bishaan irratti naqxe jechuudha. Kanaani goddaati. Lakkaa edaa abbaan eebboo jana jechuudha waa malee qulfii isaan silkii isaan cufne jechuudha. Isaaree annatu cufee dingata yoo argitee gattees biraa deemtan maal dhufuutti beektaa gattee biraa deemtan biyyan jiru waan ta'eef nama rara. Haadhee eebbo miskinaati fatta shifi silkii abbaa eebbo fuudhinni kookii duwwaayyuu miti yoona ibsii janaa jira. Abboontu maal haasaa jirta isaa? Nabatee ibsii januutti jira abbaan eebbo kookii. Namicha bilbila isaa xalafee qaba jedhi. Kana biraanii siisi beeluppu namicha. Amma taatee eebboo sindiddu abshirate haadha eebboo sindiddu an hojiin deema. Ishii bakka itti naanni sagaleetti naa qabiitti turtii gaarii siif haa ta'u abbaan eebboo kiyya ta'u waan hin oollee nan gala torbee kana keessa waan ta'eef. Itti qabeen jira kunoo kolfuutti jirti dhuftee dhugaa rabbi kolfuutti jirti guruupii irratti itti qabee midhii sigeen illee nageessisee bichaa miti. Maqaa isaatiin siggee sunis miira keessa galti meeshii immoo biloogii godhitiitti. Anuun beeku dhagaa ittechaa jirti abbaa haadha eebbootti maal jechuudha ani meeqa gubadhe bara. Amma sin abbaa eebboo barbaaddaniitu kan isin kaleessa viidiyoo daladdanii haadha eebbootti ergitan. Ani amma laayine abbaa eebbootu dalaginaan jedhe. Siggeen immoo maal gochuu xiqqaa akka ittiin beeku. Jarri kun wal shakkanatti fakkaate haadha eebboo fi siggeen waa malee dhuftee qilliq ittiin jettu. Ishiinis naa qabdee jirti biloo godhu malee.
Sigeen isa amma sababni abbaa eebbooti jettee haadha eebbooti viidiyoo waraabde jechuudha. Waan hin jirre kan qoosas hin beeku. Maali ijoollee sitti naafti na fakkaata. Naafa ishii naafaa miti. Naafa kanatu qallisee fakkaata. Akkoo nagarree ana mooshii tira furdoodha. Anis asuma jira ishiin sana jirti nyaattu roosii. Lama taatanii jaallachuun keessan hin oolu jechuudha abbaa eebboo. Kanaaf amma Tsiggeetti sitti hin keessan. Guruup irratti osoo hin taane irraa naafaasetti qoosan hin jiru. Maalan jedhaan? Irraa si gadhiin. Daa'ibboorraa. Haati keekiyyaa. Fooqessi galaafachuu deemte irraa si abbaa eebboorraa laa. Zayitii sitti natti aannan qabu. Qoosan hin jiru ko. Nimman qabu? Abbaa eebboo kee irratti qoosan hin jiru. Meeqa garaan na Ishee gargaaru ishee gargaaru haati eebboo sagalee geeffatte qilxetti. Mee amma waan hundaaf waan biraankii si godha jechuudha. Mee oduu nama dhuguma jaaladhe abbaan eebboo ture na dhagaafi. Atama biraankii na gochuuf waraabaa oolte. Achii makee yaaddu. Annuguma seen lafaa miti. Amma oduun jaaladhe rakkina qabaa qoy gaafii. Ishii dhugaa jechuudha. Maaltaa ajaja rakkina qabaan sitti immoo sodaadde bareeddi biraankii ta'e dubbaddaa maalan ta'a nama abbaan nama guddaa nama maatii qabu maal goota. Maqaa isaatiin amma miira keessaa fa'i kaaleen cattiyya. Dura jaaladhu naan jette walitti na citi. Sumarra takka nama maatii qabu maal goota takka itti jaallattaa ta'uu gabaraa keekee yaara biyya. Foolii hojii seeraalaa jiru amma gaagara nama guddaatti baate. Ani ilaali tokkoffaa maal eseete waan nama biraankii gochuu dhaqee namni siin jaaladha siin jedheen boochaa ani boo'ee hin beeku jechuudha. Kanaaf ani husseete. Amma abbaa eebboo viidiyoo kee dhaggeeffate maayidha. Amma eebbootii fi biraankii kan hojjedhe ishiitu sabboontu irratti hojjedhu naan jedhe ani keessa hin jiru kanaan booda jechuudha. Dhugumaayi. Dhugaa rabbi jechuun ani yaada eebbootii kan hojjedhe ani immoo qabeetta xiqqootti si xaa waan ta'eef akkaati. Naa gaafattu barbaada. Shoo. Hojii kee beektaaf kofallan jaala haaseedha kanaaf kofaltii sagalee arginaan. Ishiin jechuun dhaqi gaafadhu hin jenne kaa garuu ani viidiyoo ishiidha kan hojjechaa jira malee. Akka taanaan bareedaa baga hojjette binneera takaa viidiyoon lubbuun ga'a. Kanaafuu kamii nagaatti naa himi. Dingatoo na jaalata. Haadha eebboo fi abbaan eebboo sarbiin ooluu kookiin egaa jiruun see kanuma seenaa nama jala deemte nama lakkafti nama dhaabbataa tokko hin qabdu kana waan godhus dadhabe nama itti barbaada. Mee warri inni haadha eebboo hordoftan nama maqaa ishee qabeenya qabu kookiitti naa barbaada qabeenya kan illee barbaaddi. Asumarraan immoo hordoftoonni haadha eebboodhaa sabiskiraayib laayik godhaanii jajjabeessa. Mucayyoon kunis haadhuma eebboo jajjabeessuudhaaf jetteetu biyya ormaa keessa teessee viidiyoo waraabaa jirti waan ta'eef warri gargaaruu hin dandeenye immoo viidiyoo ishee ilaaluudhaan laayikii fi sheerii sabiskiraayib gochuudhaan jajjabeessaa isin jechuun barbaada galatooma. Ayyee galatoomii haaruu feetiyya. Hundi keessanuu galatooma laayikii sheer gochuu hin dagatin akkuma sabboontuun tiyya jettee jajjabeessuudhaan walaa jabeessinu. Isin jira yaa uummata qashtii turtii gaarii abbaa eebboon jaalanneen maal jechuudha. Rakkoo nama jabaadhaan akka kabajanan jaaladha. Akkasii adara qabeenyi kiyyaaree dhagee akka bilookiin hanguun sabboontutti naami qabeenya kootti dhaga'uu isaan oolu. Suma jaalattedhi. Nagaa maal gochee cidhaqee argaa miti inni kaama jedhigaa. Xumuraddu. Baay'ee turtii gaarii siin faa ta'u laak sheer godha. Ala eebboon miira keessan galiin leencatti yaadaraa ka'ee. Kanaaf jabeessaa wajjin taa'ee wal